Maali maaltu maal seera? Waan daleetiin beektaa? Yaa abbaa isaa waan na qabdi na qabu bira kuttee ilma kiyya qabdi. Yoo fuudhee inni warra aannan fuudhee. Egaa daawwattoota keenya diraamaan kun yookaan isinitti tolu taate subscribe akkasuma laayikii fi share godhuudhaan koomantii kanuudhaan daawwadhaa isin jenna galata waan daawwattaniif galatoomaa ulfaadhaa horaa bulaa isin jenna. Eessa akkana ture erga irraa? Fuula barnootaa kennu. Maali qaraabina akkamitti? Bareedduudha waan jettu. Ani qormaanii haaraa sun akkam jaa? Waan jiru bareedaadha. Bareedduudha gaa. Ee bareedduudha waan jettu. Kiyyaan keessan maal teessa dhiyoo tana? Akkam ta'u waan dagaa? Fuudha fedeen se'aa akkuma dhiyoo tana mataa mammara. Keessumaa dhuftee moo? Maalittiin beeka dhiirtee gufuudhaa kaate dhala lallaalti. Kam naanu jireenyi gaa silaa taraan jiru agartee? Akkuma jafa facaasaa maalittiin beeka sa? Heerumaa godha iyya hommaa fi lakkaan hojjeta. Wayyaa rabbi anoo yoo waan aruusa ilma kiyyaa galcha nashiidaa tanaan mucaan kiyya amma dardaroome silaa naa qaadimatee naa fuudhe akkamime hin fuudhallee waa jee naan himu akkam isa mucaan kun taate. Assalaamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Ilma kiyya dhuftee. Dhufe uma. Urmi dheerattaa akkama maali anumaa afaan isi qabu dhuftee bar aruusa ganda hundaa anumaan harkaa kee kanaan harku hawwu jira haadhatii. Ay mucaan kiyya kun waan akkanaa naan hin mari'atu moo maali jeetiin bar asumaa if keessa taa'ee naas dubbachuu jiru dhuftee. Na keessa garteen saa'u. Waayibsaa kiyyatanii nan barbaadu tanumaa mee haadha tiyya meesi malee maaliin qabaan wanni qabnu naaf abbaan keetii sumaaf qabna yoomuma fuudhee muraada ilma keenyaa garreen halkanii guyyaa suma eegu jirra haadha tiyya tun rakkoo qabdi. Saduuba ummaa akkas taanaan abbaa kan uumee akkam godha gaamma mee akkamitti itti himu? Kanaaf yaaddoo itta abbaan keesi malee maal qabasi inni nuu yoomaati yaaduma akkanaa kanaati fiddee yooma inni siin mormee homaa takka hin jiru abbaan kee akka ati fuutu ni fadha. Muraada ilma isaa harkoo inni caalaa ni jirti muraaduma kee harkuuf akkanatti atteenya halkanii guyyaadha. Erga biyya barnoota taatu barannoo finne hojii taatu argan egaa antana siin maree beekte akka gootu sumaaf beeka abbaan. Kiyya tana yaadin barnoota fixatteemi barnootuma fixu malee hojiin suuta dhuftiiti abbaan kee tana homaan jiru tana yaadin anuu siif hin jiraadhati. Amma gaamiyee na amata hedduu kana fi baabaan itti akkaan itti fuula isaa ture dhaabbadhee itti dubbadhu hin qabu. Homaa rakkoon qabu ilma kiyya tana yaaddeen abbaa keenaatu amansiisa. Homaa takka hin sodaatin tanaa yaa. Amma gaamiyee mana hin deema. Saayibsaa kiyya amma ni deemta. Saayibban kee maa wajjin dhufii yaada kiyya maa dhiistee dhufta. Ka hojjaa kanallee hin dhufne numa deemee itti amee hojjaa kanallee dhufi yaada kiyyoo. Lakki miyyee ni deema mana qabuuti ijoolleen eegu jirti irra dawwali jiraniiti. Ayyee bakka miyyee ijoollee isaa irra dawwali jirti bakka ani deema mana. Ayyee ibsaa kiyya deemna Ayyee taatee miyyee. Ayyee deem. Alhamdulillah ya rabbii kiyyaati. Kailmummaan kiyya yaaduma fuudhaa kana keeniin fuudha jeemu. Wayyaa rabbii kiyya uma gaariidha naa yaadu jirtaa alhamdulillah. Haa ilmi kiyya eegee innummaan ni fuudha jee fuudhan naa kee waan taame takkaa miti lamaan hojjiisa bakka takkatti waan hin jirreen baasaa ammee abbummaan obsaa naa dhufu har'a. Hayi. Abbuma obsaa kana dafii na fidi mee ani mataa kiyya yaada kana qabadhee taa'uu dadhabe ilmi keenya tokkichaa kanaan ni fuudha jee numa har'a inni har'allee numa tura. Assalaamu alaikum waan obsa. Waalaikum assalaam abbaa obsaa dhuftee. Ee dhufeera amma dhufe. Hosseen maal eessatti akkas turte isaa irraa? Har'a kanumaan akkan ture yeroo osoo hin deebiin nama gore. Koosi. Taa'an taate sumanin taanis. Har'a maal eessaa na fidaa isheen as sana qabdi taaluu maal har'a irraa si qabdi moo maal? Yaa abbaa obsaa waan na qabdi na qabu bira kuttee ilma kiyya qabdi. Hay akkam micaa'oo qabdee maaluma haasofte mucaan ijoolleedhaa mi ganaa? Ay akkam abbaa obsaa mucaan bar dardaroome bakka fuudhaa ga'e akkamitti kana jetta? Barumsa fixe maal akkasii godhu feeta gaafa akka baasu feeta? Duboo barumsa ni fixe malee hojii ni jalqabe gurbaan kun amma dura. Gaddumaan qaraayisee walaayitaa wala barsiisitti isa barsiisee asii maallaqa achi ergee isa qaraayise yoom bu'aa isaatu amma dura arkeeyanii fudha fayyuu inni. Fuuni bareera uumaati. Gee bakka fuudhaa sani fuusisu qabna kaa tokkichaa kana qabna rabbi wajjin. Isa duubaan hallayyaadha akka obsaa kiyya duubaan. An dubbii kanaa ta'an irraa gad dhaabbadhu ifiifuu amma dura afaan hin kaanne. Tokkicha kana qabna amma dura ifiifuu ijoolleedhaan si dhala dhaabe malee. Akkam jejjette isaa irraa? Way fuudhu feeta? Sii dhala dhaabee maali dhala rabbiin namaa qabna namni fi beekee tolfata. Sii dhala dhaabe kamin naan jedha obsaa miti yookaan siif hin dhaqaarree. Dubbiin ati ammaa asuu jirtu sun addaa'uu naan baane manaa moo zaayira ta'uu sii soddaan naan baane yoo meeshuma kana afaan kaayyadhu. Haraaraa siyaasa isa wallee akkanatti ati. Afaan kaanni adda baafna sun dubbiin ta micaa kiyyaa ta'uu fi tee ta'uu. Alhamdulillah rabbil alamin. Ammatti gad dhiqeetiin jira maal jette haaromsa? Birree usan manaa muummoo yaabuu addanaan baane. Obsaa maal rakkoo qaba addaan sii baasaa baran gumaa jetti cirtuu jeetiin sirraa hosee addaa buuftee amma. Ee amma takka gad dhiqee mee irra deebi'aa haasoo kana. Obsaa fuusisuma qofa laa wanni irra deddeebi'aa hin jiru. Nu dhiisu faayaa haaromsaa ta'u gurbaa waa fudhan keenya ijoolleen amma dura. Asii ol gaafa baasaa mucaan kun barate yuunivarsiitii irraa eebbisamee bahe asii ol gaafa baasaan ilma mucaa kiyyaa arguun fadaani. Haaya amma akkas hin jenne tasi dhaammatee qaba tasi mareetee qaba mee naa himi. Obsaa kiyya kana ni beeyta barumsa malee ol jeetu nama laalu silaa lafaa qabaatee maatii isin naa laaltanii naa ta'a naan ja'a. Akkas taanaan dhiiroo duuba ganda kana keessa toorree nuti jira yaa dhiiroo talaalluuf. Haaya abbaa obsaa wargaa warraa san koollaa keenyaa kanallee bargaa dubri ni jira. Ijoollee isaanii bareechitu hin jirtu. Barnoota jiraataniis maali akkuma keenya barsiisnee barsiisnaa barnoota ni fichisiisnaa. Duboo dubri lama gaa lameen irraa tame ta'u mucaa keenya kana fuuse. Xiqqoosanii irra naa mana gahaati xiqqoosanii naa ta'e akkam jettaa. Guddoosan irra wayya ba'u guddoosan hin beekani. Ijoollee zamanaa tana gaa waan beekaniiti. Xiqquma sanii naa ta'e ani. Intala yaatu. Intala yaatu. Mee qotuuti waan hubutu tana natti asitti kaa'amee birraa ta'an. Gantii akkam bultan? Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam? Nagayaami. Fayyuma? Fayyadam. Nagayaa. Fayyaa. Nagayaami. Haa qotta. Fayya taate taate. Haa. Haaya taate taate. Duraan sana wal boqodha. Haaya taate. Nagayaa kaasi. Nagayaa fayyaa. Gantiin nagayaami. Nagaya qabna. Ijoolleen nagaya qabdi. Alhamdulillah. Haati manaa too. Fayya. Alhamdulillahi rabbil alamin egaa. Taa'ija. Taate taate tolfadhee bar. Haaya. Ayyaa afaan kaadhaa gaa. Itti jirraa bar. Kamaa. Itti jirraa afaan kaadhaa afaan kaadhu. Hoomee afaan kaadhu gaa waan jimaan kun juus laalime. Akkasi. Ee. Haaya kaasaan ni jenna. Itti jiri itti jiri. Lulluqadha. Taate taate. Har'a isaa baatan silaa isin. Asumaa baane jala kanaa sirratti sibiratti ol bobbaane bararra. Mi hojii kanaas bakka ishee jaaga. Haaya haaya taate taate. Hin keessummatina. Taate taate. Birraanis barii egaa yeroo waa yeroo ta'anii miti yeroon taammaatu yeroo oomisha galfataniiti. Daleena daleena boo waa dalagaa hin dhumtu gaa yeroo takka takka mana fi gattaanii afaan kaachuun tunis bargaari mana fi du'aa godhuuni. Akka ajaa'ibaatti gaariidhaan. Ee rabbi nu haa milkeessu. Har'a nama haajame fakkaatanii haajaa himadhaa. Abbaa dubraa kan ittuma haajamaniiti dubraa fi dhufe kaawoo. An dubraan qaba yoo dubni kiyya xixiqqaa lama dura. Bar xiyyaas xiqquma ijoollee rabbumaa jarjarse. Aboogaa tiyya amma dura waan geenye ittuma laallaa aga. Maaluma isa ganaa dubri kiyya ijoollee jajaa. Wal guddifataniiti rakkoon qabu bar kun. Bar barnoota jirtiis amma dura waan finneesi. Kiyyalleen waa rakkoon qabu baranuma fixee ni barsiisaati. Dubri gaa mana keessa nama jira. Silaa isin tamiif dhuftan. Sarara xiqqoo saniif hin dhufee bar. Baasumaa osoo guddoon jirtuu xiqqoon heerumu. Baasuma hin jirre dhufee hoo. Osoo guddoon jirtuu gaa xiqqoo waan kannani. Bargaa jaalalti falagoytaati jedhanii mucaan xiqqoo san malee jee didee bar. Guddoo kannanii dhuma kaa akkasitti qoddeeme kuni aadu maleedha. Lakki nama kanuma dura dhufeef kannaniiti isiis dooma gonaa fi waliin kan hinaa olii rabbi ni milkeessa. Haadha dubraatiin hin mari'adhaati ni deebitan. Hayyee maqanii kaati yoo bishingaan tokko lafa caccabeetuma kunoo dhiyoo tana murree uudee jira. Boqqolloo takkaas waan tumne niin kaati birraa baqa har'a guzaan qaba silaa waaniisi. Ni kaatanii? Ee ni kaa ni kaa. Taa afaan kaayyadhaa. Haa nagee jiraadha afaani. Yaatanii? Ee. Haa deemaa gaa nagee gala. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Ajaa'ibsi. Fayyaadha. Fayya. Fayyaami. Barnoota fixxe maal ta'e yoo? Haa dalagu du'aa godhame amma dura. Dalagaa dalagaa ni dhufti dalagaa ture waan hafee jiru. Haa maal ta'e miti mee du'aa godhame saayiba. Haa meeqaatu harkatti irra kaatee si eeggachuu jiraa mee? Haa tana suma odeessa nuti hanga hojii harkannu waan akkanaatti seennu. Haa gaayyee gaan hin beeku gawleessa fuussan eeggatta. Haa du'aa fi fuudha waatti qophaa'ani gaamee nu meenu guyyaa. Eenyu? Isa baadiyyaa irraa. Uummatni jirta hundatu jira. Hayyee boqotaa. Maal irraa? Arroba meetii gubattaa'e. Maaltu maal jedhama? Waan nagee agarra inni nurra hojjetu. Maaltu maal ta'e? Xiyyaan keessan arra fi warri isaanii mana keenya dhufa. Dhufanii maal jechuudha gaa? Dhufan dhugaa jettu maal jechuudha itti gaasana? Dhufaniin dhufanidha ka dubra barbaada dhufanii. Ahaa waan taane asi jirta akka barraa. Kalaas dhufan kaa dubra dhufan naachi dhufanii. Akkami waan akkana gadi giireetti yaadee godhe. Maaliif godheen isaanii dhufe? Akkamitti mana keessatti banatii tobbaa kee argadhu abbaa kee argadhu jeen malee. Akkamitti waan akkanaa kana jaan osoo akka ati jaalattu beeku. Duba akkamitti kee mana keessa dhufuu danda'eera inni? Hin beeku kaan bakka isaanuma gaafadhu. Kalaas bakka kee deem bakka akkamii waan akkana hojjetamee ati giireetti yaadee godhe. Kee deemee mana naarsi naarsitee yoo kee deem. Barka dhufanii anaa miti obboleettii tanarra xiqqootiif dhufan. Abbaa obsaatiin dhufe moo manaa moo zaayir moo si fakkaateeti? Akkamitti manaa manaa miti hazaaraan dhufan. Akkami wanni kun ta'uu danda'are? Wangeelitti taateef hin dhufe sitti hime garuu waan dhufaniif nan gaafate. Kalaas bakka naa himuu keetti illee galatoomaa. Yoo fuudhee inni warra aannu fuudhee. Maali maali maaltu maal ta'e? Maaltu maal ta'e jetta? Inni caccabsaa telefoonuma kanaa. Qoy. Maaltu maal ta'e naan jetta? Maaltu maal ta'e? Maali yoo silkiin tiyya maal balleessite? Maali isaa rakkoon mee maaltu jira naa himi? Maali gaamchuu maal taate maali kanatti himi gaa maal taate naa himi? Gaa dubbadhu gaa maal taate naa himi gaa mee maal taate naa himi? Naa himi maaltu maal ta'e naa Waan himi? ta'eef hin beektu ati. Mee maal waan balleessu mee naa himi? Maali maali si godhe mee naa himi gaa? Maaltu maal ta'e namata meeqa guutuu? Maali amata meeqa guutuu maal? Amata meeqa guutuu kan si eegu jira. Isii akkuma biraa dhaqattaami. Akkam na eeguu akkam jechuu waanta akkam? Sii galu sii gala haa sii galaati akkamitti akka na gootaati. Maalin quba qaba waa takka quban qabu nu wayinatti himte wanta kanatti hin himne maalin quba qaba mee? Waan dalagamu jiru quban qabdu ati. Quban qabu wallaahi waa takka quban qabu. Hojiin dalage. Maalin dalage waa takka quban qabu. Sicha hiree hidhamee waamee qarabee barnoota fayyadamee hidhamee kun akkamitti Dhaabbadhu natti hima maal taate mee naa hima.